Hayyee jirra jirtuu jenneerra har'a profile picture waan bareedoo akkasii Instagramiidhaaf, TikTokii akkasumas Facebookii fi kan kana fakkaataniif kan ta'u karaa salphaa ittiin hojjennu Photoshopii fayyadamnee isinitti agarsiisa. Amma dhumaatti daawwadhaan isiniin jedha. Subscribe, like, share gochuun dagatinaa. Haa jalqabnu. Jalqaba irratti akkuma Photoshopii banneen open isa jedhu jala gallee footoo barbaannu select goonee banna. Sana booda erga footoon kun dhufe saayizii erga sirreessineen booda footoo kana select goonee background isaa irraa balleessina. Erga background isaa balleessinee booda control plus n yookiin new kan jedhu banuudhaan faayila haaraa banannaa. Erga faayila haaraa bannee booddee shiftii qabuudhaan mallattoo geengoo sana erga qabnee booddee drag goona. Isa booddee geengoo kana wal qixxeessee nuu sarara. Achumaan solid color kan jedhu sana jala seennee colorii barbaanne colorii nutti tole filannee irra gaachuu dandeenya. Erga background keenya sirreeffannee booddee footoo irratti hojjennu sana qabnee background kana irra finna. Sana booddees akka nuuf mijatutti footochiin bareedaa akkaataa jettanii yaadanitti sirreeffachuu dandeessu. Erga saayizii isaa sirreeffannee xumurree booddee leerii footoon sun irra jiru irratti right click goonee create clipping and mask isa jedhu irratti cuqaasna. Kunoo akkas ta'a. Sana booda footoo sana irratti si'a lama cuqaasuudhaan stroke itti goona. Egaa strookiin kun bareedina kennaa fi kanaaf strookii colorii barbaadaniin fayyadamuu dandeessu. Colorii fi wantoota kana fakkaatan ofii keessanitti daddabaltanii hojjechuu dandeessu. Kun fakkeenyadha. Wantoota akkasii hedduu qabannee dhufaa jirra waan ta'eef chaanaalii kana subscribe godha. Ani egaa gara koo colorii baay'een fayyadamne saturation qofan fayyadame colorii akka barbaadanitti hojjechuu dandeessu. Colorii namaa irratti hundaa'a waan ta'eef akka barbaadan gochuudhaan ediitii gochuu dandeessu. Garmaamu tola jechuun akkasii profaayilii bareedaa bara kanaati kuni. Karaa salphaa kanaan hojjechuu dandeessu. Akka jaallattan abdii qabna. Like, share gochuun dagatinaa. Galatooma.